Seenaa ajaa'iba torbaan kana keessa jinni irraa nu mudatte isinii hima. Haasawa namaatii miti, haasawa jinni irraa dhageenye torbaan kana keessa. Wanni an haasawa kana himuu barbaadeef silaan dubbadhu, namoota Rabbi daa'imman sii kenne, ijoollee waggaa 5, 6, 7, 8, 9, 10 qabdu. Ijoolleen wayta magriba aduun dhiitte sun karaa gubbarra taphatti. Haasawni kun isin bira haa gayuuf isinii himuufi. Haasawa jinni irraa dhageenye kana duraan Rasuulli nu himan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Taateen akkana. Mana namaa wahii dhayne nama dubbisuu. Osomaa nama dubbisaatiin hin jirru mucattii dargaggeettii wahiitti jinniin kaatee keessaa iyyite, baarakallaahu fiikum. Achiin qabnee itti qaraane, ruqyaa shar'iyyaa irra gadi dhaabne. Wayta kana gubadhee ibiddi natti qabatee gadi na dhiisaa hin deemaa jedhe shayxaani jinniin kun. Maali, maaliif seente? Eega nama Rabbiin beeku taate, intala muslimaa ta Rabbitti amante maaliif seente, maal keessaa gootaa jenneen. Abboo, an nama nama azabuullee miti. Nama nama cinquu barbaaduullee miti. Tasuma seeni mucattii tana nuun jedhe. Akkamitti seente? Maal irraa goote eega nama Rabbitti amante jennee qaraatii kanaan waf goone Qur'aanaan. Wayta kana waan nuun jedhe, mucattii daa'ima isin bira jirtu tana hin agartanii miti nuun jedhe, daa'ima waggaa 5tti nu maddii jira. Mucattiin daa'imni tuni karaa gubbarra dhaabattii jedhe wayta magribaa, wayta aduun gadi seente san. Nu karaa deemaa jirra. Mucattii daa'ima tana ijji itti na buutee, qalbii na fuutee, wayta ani daa'ima tana hin seena jedhee daa'ima tana akkana ufitti qabuuf itti gadi jedhu, mucattiin guddoon tuni mucattii kararraa fuutee qabdee ol buttee mana na jalaa seensiftee jedhe. Wayta kana aaree bakka silaa daa'imaa san isima guddoo tana seene malee ani nama nama cinquu barbaaduu miti, nama Rabbitti amane, amma salaanni natti gahee gadi nu dhiisaa jedhee akkanatti dubbate. Maaliif wanni an kana isiniin jedheef, jinniin namoota Rabbi addunyaa kanarratti uumee addunyaa kanarra jiraaturraa tokko, dandeettii ilma namaatii hin kennin Rabbi jaraa kenne. Yaa nama Rabbi ilma sii kenne, daa'ima qabdu, daa'ima kiyya arrabatu qabame, hin laamshaye, miilatu laamshaye, harkatu laamshaye, gurraan hin dubbatu, afaan gurraan hin dhagayu, afaaniin hin dubbatu qofa hin jedhin, sababni maalirraayi ka jedhu kana beekuu qabda. Sababni kanarraa tahuu qaba. Waan jinniin kun nuu dhaame keessa, abboo, isin yoo akkanatti isin laalan nama Rabbii fakkaattanillee, ijoollee daddaa'imman wayta magriba, wayta aduun gadi seenteetiin hin jette karaa gubbarratti hin dhiisinaa jedhe. Kana nutti hin himtu, duraan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi nu himanii jenneen. Rasuula keenyatu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Idaa kaana junxu leyli aw amsaytum jedhan. Wayta halkan as garagalee aduun dhiiteetiin hin jette, aduun seenteetiin hin jette, fakuffuu sibyaanakum, ijoollee teessan qabaa jedhan. Ijoollee teessan qabaa manatti deebisaa jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, karaa gubbarratti hin dhiisinaa. Yeroo hedduu ijoollee wayta magribaa san karaa gubbarratti achi yaatee taphatti olii gadi fiidee, qabaa jedhan. Ijoolleen namaan qabamtu. Fakuffuu sibyaanakum, qabii uf bira teessisi jechuudha. Qabaa uf bira teessisaadha. Maali rakkinni jennaaniin, fa inna shayxaana yantashiru xiina idin, yeroon shayxaanni olii gadi deemu, yeroon jinniin olii gadi deemtu wayta sani waan taateef, yeroo san ijoollee gadi dhiiftanii osoo olii gadi fuutu jinnii afoo buuteetiin miidhaan irra gaha waan taateef, ijoollee wayta aduun seentu san qabaatiniin ijoollee manatti deebisaadha Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Maaliif jinniin wayta san olii gadi yaate bakka bultii soqatti hin beeytan. Shayxaanni mana zikriin keessatti godhamu, wayta abbaan wayta ol seenu, mana ofii wayta ol seenu bismillaahi yoo jedhe, wayta waa nyaatu bismillaahi yoo jedhe, laa mabiita lakum walaa cashaa, bakki bullu hin jiru jarana, bakka bullu dhabne jedhee walitti labsii baasa jechuu. Wayta magribaa san, wayta namni martuu kun dalagarraa kara manaa galu san, innillee wayta san ammootu ummata wajjin ka bismillaa hin jenne mana waliin galeetiniin ammootu waan balleesse balleessuudhaaf mana nama wajjin seena, baarakallaahu fiikum. Kanaaf wayta magribaa, wayta aduun gad seente san, ijoollee teessan hadaraa hadaraa, ijoollee daddaa'imman kararraa qabaa ol deebisaa, baarakallaahu fiikum, kararraa qabaa ol deebisa. Kuni inni jinnichi nutti haa himuu malee duraan Rasuulli nutti himan, ijoollee wayta san gadi hin dhiisin. Rasuulli waa hedduu dubbatan.